Mee Roobee Diidaa wajji laalla. Mee Roobee Diidaa wajji laalla. Roobee Diidaa tuni duraan aspaaltii hin qabdu, amma aspaaltiin akka ajaa'ibaa kanatti galee jira. Mee laalaa, na wajji daawwadha. Agartanii, laala, aspaaltiin yeroo galaa jiru jechuudha kuni. Asitti immoo erga galee xumurame. Duraan magaalaan tun aanaa turte. Silaa magaalaan tun bar godinatti ce'uu qabdi. Maaliif? Gandoota hedduu of jalaa qabdi. Aanota xixiqqoo hedduu of jalaa qabdi waan ta'eef, aanota hedduu achi jalatti argama. Silaa magaalaan tun godina ta'uu ka qabdu hanga ammaatti sababa bulchiinsa gaarii dhabdeef aanarra turte. Magaalaan tun silaa guddinalleen sadarkaa biraa keessa galuu qabdi. Garuu sababa hir'ina bulchiinsa magaalaa san bulchurraa kan ka'e yookaan hoggansa magaalaan sun hir'ina kan qaburraa kan ka'e hanga ammaatti aanaa jedhamtee waamamti. Amma kullaan achi jalatti waamamti. Aanaa hedduu achi jala waamama. Aanonnummaanuu kan gandoota likkii hin qabu. Seeruun achi jalatti waamamti. Saddiiqa achi jalatti waamamti. Jeena achi jalatti waamamti. Magaalota hedduu kana jedhee isinitti himuu qofa osoo hin taane, magaalota hedduu of jalatti asiin Caffeen magaalaa kana jala argamti. Magaalaan kun magaalaa hedduu of jala kan qabdu, gandoota fi aanota hedduu of jala kan qabdu, silaa yeroo ammaatitti godina Arsii Roobee kan ta'uu qabdu hanga ammaatti aanaa Roobee jedhamti jechuudha. Guddinni isillee baay'ee xiqqaadha. Maaliif? Magaalaan tun silaa guddoo ta'uu qabdi. Guddoo yoo kan xiqqaate lafti isii lafa diriiraa illee qabdi. Hanqina bulchiinsa magaalaa saniiti. Walumaa galatti jechuudha. Hanqinsa bulchiinsa duriirraa hanga ammaatitti kan jiru gahaa miti. Hanga godinaatitti kan jiru gahaa miti. Silaa magaalaan kun magaalaa hanga kana qofa laallamtuu miti. Haa ta'u, qabeenyas ni qabdi. Istaayilli illee istaayila bareeda qabdi. Magaalaan Roobee Arsii jechuudha. Roobee Diidaa. Akkana fakkaatti. Ammaaf asumatti goolamnaa, nagaan naa turaa isiniin jira, galatooma.